Mana baaburaati daakatanii dhufan asuma naqatanii. Dubartoonni si galee mana buluuti. Dubartoonni daakkattee duqeetii asii dibatan san kiiloo dhaqxee daakkattanii fidanii asuma naqatan. Si galee kaasaan immoo gurraachaf adii diimaa maal jedhaa kaatanii kaan immoo kan dibatan sanis gosa gosaan osoo inni wal keessa makamee kaasillee kaas keessas kaas bakka hunda kana qas kaasiin rakkabanis kottee waa hunda. Idaa duraan qopheeffanne ani bara hamilee sin cabsuuf yaa qopheeffatte. Piroomeejira dalagachaa ture. Akkana karaa kanaan ture. Heerumati rakkoo. Heerumtis fuutis rakkoo. Bakka aruusa kiyya qaba. Atummaan bultii jaaradhu haraa mandalagini mataa'e. Abshir abshir kana abshir. Aga feet kuno kiisachin argitee. Shiruma naa ga'uu dadhabee qabu. Kanaaf dubartii kee dheertuu fuudhuu qaba garuu. Dheertuu fuudhee gabaabdullee fuudhee achi harkuma achi ati as na cengite. ati dheeraan taate bakka nuti as. Siree jijjiirachaa jirti. Farniicharii fi mana Arabiyaa Majlis Jamila farniicharii Jamila Adaamaa keessatti haaraa bannee jirra. Mana Arabiyaa Majlis mana farniicharaa magaalaa Adaamaa ganda hangaatu Addabaayee Alii Birraatiin xiqqoo gasseenanitti naannoo Nigdi Baankii fi Baankii Oromiyaa maddetti yookaan gamanaan Baankii Gloobaal cinaa argamna jechuudha. Iddoon argamni kenna lakkoofsi bilbilaa asirratti argitan kan naannoo bilbiltanitti meeshaalee barbaadan wantoonni nu oomishnu siree babbareedaa kwaalitii qabanii fi humna qaban diizaayina haaraa kan ta'an Arabiyaan Majlis babbareedaa boondii irraa kaasee hanga VIP'tti akkasumas direesingii dubartootaaf kan kutaa hirribaa keessaa ta'u direesingii bareedaa laayitii of keessaa qabu meeshaalee waan barbaadan waan feetan keessatti naquu dandeettan akkasumas qumsaaxinii gosa isin barbaadaniin kan socho'u kan fuutanii deemuu dandeettanis kan girgidda irratti illee mana keessatti gaxxifamuu fi soofaallee waa hunda ni oomishna jechuudha. Soofaa jettanii Arabiyaan Majlis gosoota mukiinii hunda isaa kishin kaabineet waa hunda kan dalamite jechuudha. Waan barbaadan footoo bilbila kanaan nu ergaati viidiyoon ergaati gosuma akka. Yoo yaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtu isin jechaa dhufnee deemnee jira. Har'a eessa jirra? Akkuma yeroo kaanii duraan ciroo jirra. Harargee turree YouTube irraa illee yeroo baay'ee turree jirra. YouTubein kiyya xiqqoo hamilee nu qabsee xiqqishoo seerii jijjiiramee xiqqoo montaazeeshinaa dalaguu maallaqa dalagaan jiru montaazeeshinaa cufanii. Kanaaf YouTubeii haarayaan isin dhufu jirra. Bakki itti argamnus eessi bakki jirrus magaalaa Adaamaati. Bakki itti yaanu saahiba keenya waahila kiyya jabaa YouTubera keenya jabaa sabababa yookaan Adaamaatu maqaan isaa immoo Sa'id Bayaan biratti. Kanaaf mana siree tokko banee naan jedhee kanaaf mana siree isaa san dhufee laaluudhaaf mana isaa keessa seenee as jira inni garuu ganaa dhufu jira jechuudha alarraa. Kanaaf namaa wajjin dhufnee namoonni baay'een taa'u jiranii. Kanaaf keessa deemnee waggaa inni Sa'id dhufee keessa deemnee siree isaa kana isin daawwachiifnee anis gaa turtii waggaa meeqaatii booda irra ol arguu deemnaa jechuudha Sa'id ijaan jechuudha kan bilbila osoo hin taane. Kanaaf gaa Sa'id dhufnee hanga mana inni banee fi maal akka jiru waliin ilaalla. Fuudheetiin jira. Jaartii xiyyaa fi siree yookaan meeshaa manaa kana bituu deema. Meegaa Sa'id hoogganaa jedha nafuusisi jedhaani intala wayii takka qabadhee ala dho'isee jedhaa yoo fedhes hin juuni ta'uu danda'a. Yoo wali qabadhee dhufee kana isin jechuun barbaada. Meegaa Sa'id hanga dhufutti hanga dhuma sagantaa keenyatti nu faana tura isin hin jenna. Filannoon keessan miila Arbabiyaa Majlis isin haa ta'u isin jedha filannoon keessan kottaa bakka kanatti walaa agarru kana isin jedha salamu alaykum barakaatu. Let's go. Sa'id Ahlan bultum akkam nagaa baxabbaxee aboo bultum baxabbaxee mani uummata waliin fixee. Ni aartaniif isinillee. Maa narraa ijoollee achi keessa jireedhe. Ittimuu dhugaa itti himte. Dhugaa jirtu itti himte bakka dhaadatte sana argite. Dhaadannaa sana eebbaa. Dhaadattee innaan uummata keenya ka'an malee yamanii Ameerikaanos dhaadatte waan gootuun beekama. Waan gootu sanumaanuu garuu waan biraa dhugaa itti himte waan balleessanii walii himuun homaa miti. waan sirrii dhugaan jirtu bakka dhaadattee ijoollee homaa miti. san duras yamanii dura dhumaatuma jette ijoolleen teenya. Garuu bakka dhaadatte san yamanii ati dhaadattee fi miti. Ameerikaanota Israa'elitti dhaadattee waan gootu. Tumaan gootu. Akkami? Nagee balaa. Bakka nagaa dhuftee inni. Bakka nagaa nooyitan. Mana boonesa mana jireenyaati moo jedhee bar siree lama fa'aa jira. Birallee oomishamaa jira. Meeshaan hedduu jira wanti barbaadde ajajachuu dandeetta. Manneen birallee dhufuu deemnas baabbilee ilaali nama meeqa naa ajajeessi fakkaata. Siree gabaa. Asirraa baabbilee Arabiyaa Majlis. Siree qumsaatiin waa hunda. Yeroo viidiyoo isin waraabee isin. Kanaaf anis gaa jaartii fuudhuuf deema sirmarraa fuudha bakka biraa maa deema. Abshir fuudhuu deema. Fuudhuu dammas. Wal fuudhaa maashaallah. Wal fuudhuun bareeda. Fuudhuun bareeda. Fuunee horuu gaarii umrii kana. Ijoolleen umrii tanaan dhala jajjabduudha inni.
Safayyaa qabanii. Maal wanni fuudha ga'uun jira? Hin jiru. Wanni fuudha ga'uun jiru. Maashaallah sireen garuu sireen babbareeda. Garuu kan gisee. Lamas afuris fuudhi. Siree afurlee si tolcha. Kanaaf siree dumbeessuuf gaariidha. Sireellee jaartillee. Amma ati dheeraadha mi? Ima argattee algaan hunduu si maafte. Dhugatti irra ciisee laalu. Akka fe'e tirfii qabda. Ciisee laalu. Ciisee. Aga fe'e kunoo ciisachin. Argitee? Siruma nagaa dadhabee qabu. Kanaaf dubartii dheertuu fuudhuu qaba garuu. Dheertuu fuudhi gabaabdullee fuudhe achi harkuma achi as dheeraa waan taate. Ati dheeraa waan taateef akkanuma itti as. Siree jijjiirachaa alti nara dheeratte gadara. Wanti si gootamu. Algaan siif taa'u kun. Dheerina kee kanaan. Maashaallah. Maashaallah mana amma kana malee kaasitoo jettu kana malee bakka biraa. Hin jira warshaa waan jiruuf meeshaan hedduu jira. Manatti amma mul'isuuf laali. Takkamaaf lama as fiddee mul'istaan bire. Kaaniin immoo ajajaan oomishaatiin namaaf geessitaa akka fe'amu jira. Manneen fakkeenyaaf onnee ta'uu oomishtu amma fakkeenyaaf amma gara Harargeetis ijoollee baay'ee jira. Kasirraa taphalachuu danda'an. Naannoo keenya karaa Ciroo, karaa Baddeessaa, gara magaalota baay'ee jira. Kanaaf wanti ati fakkeenyaaf. Baabbilee faana hedduu na ajaji. Mee yoo arkan meeshaan tantee meeshaa akkamii oriijinaaliidha moo? Waay qabadhu laali. Meeshaa argu jira. Siree kana nama shambalee sochoosti. An argu jira. Isboondaa makiinaa malee sibiila makiinaa malee siree muka hin jettuun kana. Dhugummaa leessee dalee. Muka cimaadha kana. Wallahi dhugaan oriijinaala. Meeshaa ajaa'ibaati meeshaa oriijinaala. Osoo tirfii guddaa irraa argadhee hin qusatin waan kwaalitii qabu qalamii irraa jettee oriijinaala. Muka irraa jettee oriijinaala. Sibiila irraa jettee almuuniyeem itti galtuu wanti hundaa qabannaa isaa kamasaa waa hundaa waan oriijinaala gatii qaalii ta'e itti baasteet nama qaalii ta'eef gurguru wayya. Gatii qaalii itti baastee nama qaalii ta'eef gurgurta. Nama qaalii jechuun meeshaa bareedaa nama kaminuu dambanyaa kan kee qaalii ta'uu qaba. Meeshaa bareedaa dambanyaa keetii kennitee maqaa kan kee eeggachuu qabdu. Waan hin taane akkatti taree qistaan tolcheefi bor maqaan akkana baru hin barbaadu. Kana dura siree. Ka danda'e haa bitatu meeshaa oriijinaala tolcheefi haala sanii. Waaw naayis. Ani illee iddoo kan si gammade. Siree ni binna dirqama binna. Kan biraa maal faadha siree malee. Kan biraa asitti waan ati arginu jira waan hedduun. Waan gamanaan arginu heddu jira. Fakkeenyaaf namoonni samoonii kana of ajjeesedha. Namni samoonii kana of ajjeesedha. Wanti haarofti siree kana gubbaa. Sirba kun tokko fudhatu wanni argama. Kana ni argita. Kun akkamisa? Kun ni banama. Mataa rakkaa taa'ee meeqa dadhabe? Ni banama. Ansoolaa fi tiraas carqii waan qal'aanii keessa kaa'e. Sunillee ni banama. Bakka ilmoollee as keessa firaa. Ilmoo maal goota as keessa ajjeesuu heddamu. Ni banama jedhe. Asitti waan argitu jiru mi? Samoonni nama of ajjeesuu beekan. Sababbi maarratti akka dhiigni sukkaarratti rifatee rifannoo tarra mallaqa inni qabu guutuu jalaa saaman. Maanguddoodha. Kaashiin deema. Dhugaadha wallahi seenaa dhugaa siimaa jira. Gara baadiyyaa kana. Hattuun jala seentee fudhatte. Amma siree akkanaa kanneen yoo qabatte immoo meeshaa akkanaan bittaa hattuu yoo jarjartu kanuma kana banti. Maallaqa as keessa kana hattuullee yoo viidiyoo laalte kana hin fudhatte akka hin jenneef hattuu moobaayilii sanuu bulchisu gurguratti. Moobaayilii hin qabdu sodaatin. Sigalee. Moobaayilii laalte. As keessatti hattuu asii fudhattee baatimi. As laali kana siree kana akkatti asiisitee as siqiiti laali. Hayi usmee. Kana gattu ita asitti wanti mul'atu jiru mi? Maal isa ajaa'iba. Waan sitti mul'atu mi? Maal agarre? Kana yoo gattu argitee as keessa waan barbaade mallaqas ta'ee waan barbaade keessa kaa'uu dandeetta waan badu dookumentii adda addaa sanduuqa dho'isa kas jalaa bal'oo keessa keetta sanduuqa ajaa'iba qaba tachiidha yoo tuuxuun banama asillee immoo kanaan itti cuftaa namni argu jiru daa'imman jala anu yaadu osoo wanni asii maal argita laal asii maal argita wanta argitu jiru mi dalga kanaan laal cinaa kanaan arre maaltu jira waan jiru mi wanta argitu jiru mi waan warqii adda addaati fi mallaqa sirba sana banteet as keessa kaa'ataa moobaayilii fi barbaadde itti cuftaa jechuudhaan arguun jiru tana gachuuf. Bakka teekinooloojii wallahi. Teekinooloojii. Teekinooloojii wallahi. Ka kana caalullee ka biraan jira. Kadhoo isaa yeroo qaaman dhuftu kaameraan alatti mul'ata maaliif akka attoon argineef. Akka attoon agarre garii bakka bira dhoofamee jira. Bakka dhoofamee jira. Kiishee hedduu qaba jechuudha. Yoo tokko argite tokko akka agarreef bakka biraatti jira. Akkasitti meeshaa qulqullina qabu istaandaardii isaa eeggatee oomishamu tolfamu jechuudha. Qalamiin dibamu mukiini diizaayina haaraa kun amma diizaayina haaraa bareeda argaa kan argite beektaa kanaan argina gara takka diizaayina haaraa orjinaalallee jabaadha isaa hedduu bareeduudha qumsaaxeen illee argite kun amma qalamii miti laamneetiin tolfamee yoo barbaadde immoo muka UV jedhamullee akka sirriitti tolfame kunis ni jira UV ni tolfama laamneetii orjinaala kan ta'een mastawaatii of keessaa qaba bakka suufa itti fannifattu ni qaba algaa libsiilee gubbarra kaa'attu ni qaba sigalee algaa libsiilee gubbarra kaa'attu ni qaba jala masaabaa kaalsiifaa keessa kaa'attu ni qaba madardara hedduu qaba uffata hedduu keessa tultu ajaa'ibatti baqiidha kun jechuudha qumsaatiin yoo barbaadde meetira takkaaf 50 takkaaf 20 takka meetira takkaan meetira lamaan bal'ina isaa olotti sitti dabalame akka manni kan kee danda'utti siif oomishama jechuudha asitti direesiingiin ni jira
Asi dressing jenne jira kan dubartii asirratti teet kuuliif meekaappii fi as keessa keettee duqeetii harcee isaanii san barbaadan harcee diimaas kaanii duqeetii diimaas kaanii harcee adii moos kaan duqeetii adii warshaa dubartootaa kasala gurraacha daakamu san argite waan gurraacha daakamu kasi dibatan san isa as kayan walitti makama jechuudha harceen adiin asii diimaan asii meekaappii fuula dibatan burraa burree as naqanii yoo barbaadan argite qalama manaa qalama asillee immoo yeroo tokko piinkii wayii dibatanii piinkii sanis as naqanii walitti makama jechuudha qalamiileen hunduu sigalee khaanis isma mana baaburaati daakatanii dhufan asuma naqanii dubartoonni sigalee mana buluuti dubartoonni daakattee duqeetii asii dibatan san kiiloo argite daakatanii fidanii asuma naqatan sigalee kaasaan immoo gurraachaaf adii diimaa maal jedhaa kaatanii kaan immoo kan dibatan sanis gosa gosaan osoo inni wal keessa makame kaasillee kaas keessas bakka hunda kana qaba kaasiin rakkabanis kottee waa hundaa bakka kamitti kana kaasiin dibatan kaasiin ati yaadee biddee walitti osoo makiin maalis fakkaate yoo xiqqoo waliin makame yoo asid dibatanii kaslaa asid dibatame yoo dibatan asid dibatanii waan bira jala fakkeessa burraa burree tan kanaafuu kophaa kophaa as kaatan wafcoo dhufanii innaan dakkatanii naqatan jechuudha akka wafcoo dhufanii si galee miti eegas immoo inni dibatanii mastawaatiin uf laalan mastawaatiin ifaa duuban ni qaba as keessallee immoo boorsaa sa'aatii waan adda addaa ni kaayatan mastawaatii bareeda jira zanaa jedhaniitiin shittoo ifaallee as keessaa gabbaafataniit ofitti godhanii ni aan jechuudha kana dubartiin jaalataa kana waaw jaartolee tan teetiif bitta kana jaartiin ni bitaaf jaartiin tiyya tana heerumuu barbaadu akkasumas yoo keessumallee si dhuftee Arabiyaan majlis manni kee badhaawatee Arabiyaan majlis ni jira soofan ni jira mee bakka soofaa deemnu hunduu ni jira wanta ati barbaaddu akka barbaadde jira jechuudha waan barbaaddu guutu ni oomishna wanti hunduu ni jira jechuudha mee bakka soofaanis kana jechuudha soofallee yoo jettee soofaa bareeda jira keessummaa yoo si dhuftee atiif jaartiin tantee taphachuuf tiraasiin asii wal rukutuuf wal dhadha'uuf wal gangalchuuf yoo sireeffattellee immoo yeroo waan biraatillee fayyada kakkanarra dhuftaa hedduu fayyada soofan gosa barbaadden argite asiin hirkannaa qaba cimaadha aga feete irratti yoo taalte jaartii kan kee wajjillee oomata kan ta'u jechuudha kunummaanuu sireettaan si galee kanumaayyuu siree jettaan yoo barbaadde akkasii meeshaa humna qabu atiif jaartiin tantee miilaan akka feetanii irratti utaaltanii keessummaan barbaadde 10-15 yoo siif gayaa gadinjuu waan akkas jechuudha abbaan fedhe irratti taa'u. Firaashiin namoonni baay'een akkasii soofallee akkuma argitu waan kwaalitii qabu waan orjinaala Arabiyaan majlisis waan kwaalitii qabu asirratti suuraalee argitu. Babbareedaa gosa barbaadde suuraalee fiddee Arabiyaan majlisallee ni oomishna jechuudha. Waan barbaadde guutuu. Halloo harraa keessaa fallaa ni daleedha. Halloo leencaa faasisera. Waan barbaadde jiraas. Waaw kanaaf waan bareedaadha. Anis asumaan dabalee congratulations inja baga gammaddee. Galatoomi. Kanaa miti kanaa oliin siin mala. Kanarra Inshallah. Sa'iid jechuun anaaf maal jedhee waan ibsuun qabu. Sa'iid ati anaaf nama qaaliidha. Anaaf osoo hin taane Oromoo hundaa fi yuutuubarootaaf abbaadha. Yeetiin yaa mana. Kanaaf kanaa miti kanaa oliitu siin mala jabaadhu ni dandeessa. Ammoo asumaan Oromoon teenya egaa namoonni gartee magaalaa Adaamaatti argamtan asumaan filannoon keessan maqaan isaa maal jettee moggaasee? Jamilaa Farnicharaa fi Arabiyaan Majlis. Jamilaa Farnicharaa fi Arabiyaan Majlis. Arabiyaan Majlis. Kanaaf filannoon keessan isaan haa ta'u magaalaa Adaamaatti argamanii jechuudha. Naannoo Addabaabaayii Alii Birraatti irra jirra. Addabaabaayii Alii Birraadha. Iddoon argamni keessan namni qaamaan dhufee ilaaluu barbaade biyya kamirraayyuu dhufee ilaaluu danda'a. Ka onlaayinii ajajachuu barbaadullee immoo biyya kamirraayyuu ajajatee yoo Adaamaa keessa ta'e tiraanspoortiin irra yoo Adaamaan ala ta'e immoo tiraanspoortii kafalataniit hanga mana isaanii geessee fi viidiyoo waraabee ergaaf jechuudha. Arabiyaan Majlis soofaa waa hunda. Kanaaf yuutuubiin kiyya kun illee ni maraatee beete. Ni maraatee haarayaan banuu deema. Viidiyoo kana qofa irra gadhiisu deema. Yuutuubiin duwwaadha. Tanaafin yuutuubii illee iddootti dhaabe. Amma gaa silaa beektaa. Yuutuubiin jidduun seeroo fide ture. Seeroo fide. Kadiima bakka diimaa itti ibsan chaanaala nama hedduu baatu takkitti keessatti waa sisirreessaa turan jechuudha. Kanaaf kana sabskiraabii meeqa godhataan maqaa keetiin? Akkuma dhibbaa isaa godhan biyyaa takka ta'e. Ani wayis waan nyaayoo isaan si godhan waan isaan beekaa. Ni beekaa. Kanaaf ni beekaa. Jabaadhu nus waan dandeenyu gaa waan dandeenyu tokko tokkoon silaa wanti hundaan sun si xabbaadha. Kanaaf wanni goonu jiru filannoon isaanii Arabiyaan Majlis kenkee yookaan mana kenkee asittillee garuu gadiillee akka buuftu abdiin qaba. Lakkoofsa bilbilaa asirra isin keenyuun hello gaafa jettaniin qaphi isin jalaa godhee meeshaa isin bakka isin jirtanitti manatti isin biraan ga'uu danda'a jechuudha. Sa'iid jechuun namaan akkaan jaaladhu akkaan dinqisiifadhu nama amaanaa namaa nyaatu miti. Wallaahi waan itti jetteen san dhibba bira kuta malee jecha sanii gadii miti jedhee yaada. Kanaaf jabaadhu.
amma gaa fuudha kiyyaas gaafaan fuudhee dhuguma akkuma reeffa tana jechaa turre gaafaan fuudhee meeshaa barbaadu hunda sumarraa bitaa bakka biraatti wanni bitu hin jiru. Maaliif asirri hargeen taane bakka fedhee osoo taanaan fuudhee meeshaa kana sumarraa achi galfadhaa jechuudha. Nani geessitaa mire gadoonni malee qabu. Siif finnaan maal taate? Achi asii miti isa geessu deemna. Kanaaf akkasidha. Maal nuun jette anaanoo maal jette? Dhuftee nu daawwachuuf ulfaadhu galatoomii. As dhuftee nu laaluuf waa hundaafuu abshiriyoo sargiin keessi fuudhuuf deemtee meeshaalee barbaadullee taate diskaawuntii siif kennama wanti hunduu galatoomi siin jenna. Waan barbaadde waan kwaalitii qabu siif kennina. Galatoomi siin jedhu waan biroo waan jedhu hin qabu. Nin beeka. Kanaafuu chaanala kallee sabskiraayib godhaa fi jajjabeessaa guddaan isaa jidduun hin gubanne hin cufannellee mallaquma herreeguu dhaabanii seera yuutuubiiti. Waan takka takka xiqqishuma yoo hanqina qabaates yookaan immoo AI waan ta'eef amma kan jenerate godhaa jiru shakkii dhalleen waan akkasii godhaa jiran kan kee qofaa miti. Chaanaalota miiliyoona lakkaa'aman diimaa sanitti fidee jira jechuudha. Invalid kilik maalii kan jijjiiru sanii san waan akkasiiti inshaallah foormii guutatumaan sirraa deema. Yeroo fedha malee misirraa wanti hunduu akkasitti nafu. Iccitiin kee maali mee naayima yeroo takka takka? Iccitii akka Tujjaaruudhaaf. yoom tujjaara? Karaa salphaadha. Tujjaaruu laali tujjaaruu barbaadde salphatti ni tujjaara. Shaayii dhuguu dhiisi sukkaara dhuguu dhiisi. Si kalee maaliif shaayii sukkaara waan sukkaara qabu nyaatuu dhiisi. Qibaatii zayitii kanneen kan ofitti hin guddisini. Hin aarini hin qanyisini. Wanti hunduu wanti barbaade yoo si dhufe yoo kasaartes yoo dhabdes yoo rakkattes yoo si dhukkubes alhamdulillah jedhi rabbii kee galateeffadhu. Achiin booda fayyaan kee jiraannan tujjaaraati. Tokkoffaa waan tujjaarummaa mallaqaa miti. Mallaqni ni dhufa miiliyoona si seena akkasumatti ni bada. Si galee gaafsan immoo yoo obsa kanneen kana dhabde immoo yoo ka cinqamtuuf yoo galata rabbiin beekin yoo obsuu hin danda'in alhamdulillah waan jedhin gaafa dhabde san hin duuta dhibamte maal si godhee achiin booda qabeenya si qabattee deemtaati. Salaata kee salaattee rabbii kan kee du'aa godhattee jettee mallaqa taatu dhuftiin deemti. Mallaqa irraan kaatiin haa dhuftus haa deemtus. Tujjaarummaa marree fayyaa kan keeti. Tujjaarummaan fayyaa geetu hin jirtu. Yoo fayyaa argatte ati tujjaara alhamdulillah rabbii kiyya ka fayyaa kiyya naa kennite zanaa itti jiraata. Achiin booda hin beeleen hin rakkatin. Nyaattee qufteennaan ni jiraattami. Alhamdulillah dha waan dalagatti rabbi immoo sanitti yoo riskii sii baneetiin argatee yoo deemte malleen argattu sun namuu dhiisee biraa deema tujjaarummaan sanii rabbi imaana namaa kennuudha. Waan fayyaa namaa kennuudha. Niin heerumayyeetiin Sanniin. barjaatetti. Inni heeruudhaaf yoo hin dinne yoo tujjaarummaan dubartii qabeenya qabdu immoo argannaan heerumi rakkoo hin jiru. Gara heerumte Suudii moo Dubaay biyya keessa. Teessee ilaalu jiraachuu dandeessi. Eenyu jaartiidha. Tas fuudhadhu. Si fuudhadhu moo fuudhadhu? Ati asirra dhaqii isa birallee dhaan jettee nama isa inni ergelleedha. Namatti ergamullee gaarii miti. Inni natti heerumtaa jettee heerumu hin jedhu. Biyya kam jirti? Hin heerumu jettee baga didde gabbara si kafalti? Gabbara danda'u jedhan. Hin heerumu jedhan. Isii si kafaltu gabbara? Gabbara kafaluu qabdi mire? Si kafaluu qabdi. Akka beekaa. Agaati aga humna kee dheerina kan keetti likkiitti bi. Kanaaf khayr maafi. Ani baay'ee addunyaa jecha bakka hin taane seenulleen kuni namoota baay'eedhaaf osoo mataa kiyyaaf dubbachuu osoo hin taane namoota addunyaaf jedhee dhiirota tokko jira beete hoggaan irraa duutii dafee dullattii taatus fuudhee maallaqa jecha isin ni duutii jedha. Kan dura duumaltu beeka. San dhiis keessa seenini kan fedhi kan wal jaalate walaa fuudhu. Feetu umrii isii dhibbaa ta'u jaalatee yoo boru biraa duute rakkoo hin qabu. Dhiira tokko akkasii. Dhagas kaa namni tokko dulloome boru du'attee yaadinatti. Sani waan saniin jedhu. Daa'imni irraa dhalateen osoo hin dulloomin duu. Kana baajjeessu rabbii. Kana rabbii haala. Kana jiraachuu rabbii. Kana keessa hin seeni kan fedhu walaa fuudhu du'aa godhiif. Bakka Rabbii ilmoo kennii fi rabbi bultii isaanii haa tolchuu fi yoo ati du'aa gooteef malee kan du'aa isiif gooti. Sani maal gootaa asadda. Dullattii fuudhee dullachaa wal fuudhanii kan fedhu walaa fuudhu. Chaayinaa fuudhee Baangaalii fuudhee. Waan barbaadu. Jaalatu walaa fuudhu. Waluma fuudhanii ilmaan haadhaan. Bakka. Isiif taanaan siif taananiin wal fuudhi maal raawwata. Bakka kana ta'a promotion dalagadhee jiraachuu asumaanu. Promotion dalagadhee maal. Kamaali dullatti irraa dhufu. Idaa dura hin qopheeffanne ani bara hamilee sin cabsuuf waan qopheeffatte. Promotion dalagachaa ture. Akkana karaa kanaatti. Heerumati rakkoo. Heerumtis fuutus rakkoo. Bakka aruusa kiyya. Atummaan bultii jaaradhu haraa man dalagini mataa'e. Abshir kana abshir kana waan akkana irraa illee ofiin eegaa. Inshallah yoo rabbi jedhe abbaan gaa tana dura sumaan nuufus ammas gaa abbaan kiyya sumaa hidhe gaafa akkan dura butee yookaan akkan dura heerumeen sitti dhufa. Rakkoon andu'aa isin godhaa isin wal fuudha. Bakka rakkoon jira. Kanaaf waan gaariidha jabaadhu. Dhufnee tulleen gaa haala isin keessa jirta yeroo baay'ee ni deddeebina. Kanaaf waliin turra galatooma ulfaadhaa.
waliin jirra. Atis galatoomii hangaasii waan dhufteef harar turtee har'a dhuftee atillee galatoomii akkasii waggaa waliin turre waliin agarree ture. Kanaaf argee mana kan kee gammachuu kee agarraan illee gammachuu isaa kana dhufee hojii qoodachuu qabaa jedheetiin fiigaa dhufee silaa guyyaa san guyyaa silaa bantu sana sin jiraachuu qaba ture. Waan harkatti nurraa qabduun kaatoo ati akka yuutubaroota harka nu keessaa qabduun baay'ee nama akka bal'aa akkan itti siin juun beeku waa hedduu irratti nama beekaroon tokko maallaqaan hin fas gargaaru yaada gargaraatiin waan gargaraatiin sappoortii ati nama gootu namni tokko si bira ta'us si duubattis dhugaatiin ta'ee muudha jabaadhu kanas ni dandeessa waan kanaan si gahees ati haqa namatti hin buune ati nama bira dhaabbatu miskiina gargaraa gargaaru kanaatu asii si geessi hin jaa ammallee miskiina si duuba jira ni kuttasi jechuu barbaadetti miskiinaatiin nama oofaa beekan fuuldura kanas galatoomii ammoo filannoon keessan mana kanaa ta'u maqaa kiyyaan dhuftanii asirraa maqaa kiyyaan guyyaa dura as dhuftan bultum jalaa hin fudhadhee guyyaa kana bultum jalaa hin dhageettee asirraa dhufte yoo goote imkin anillee asii sapiraayizii waan haa godhuu danda'a jechuudha abbaa kiyya. Akkasimi yoo fakkeenyaaf yeroo tokko namni kudhan faan dhufee sapiraayiziin qabaachuu rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Waan ajaa'iba qabdame. Waan ifnoo kana jedha. Kanaaf dhuftanii akka maqaa kiyyaanillee filannoon keessan irra deebi'ee okkota akka afaanii naajin. Jamila farniicharaa fi Arabiyaan Majlis filannoo keessan haa ta'u waan kwaalitii qabu waan umrii qabu isiniif oomishna filannoo keessan godhadhaa. Filannoo keessan godhadhaa. Galatooma turtii keenya irra sa'idoo keenya baaba abbaa daamatuu galiin turre galatoomi isin janna baabaa keenya. Asis galatoomi habibi ulfaadhu waan dhufteef irra deebi'ee si galateeffadha. Galatoomi ulfaadhu. Okay. Kanaafuu salaamatu alaa barkaatu nagaan nu tura. Hanga waan babbareedaa qabannee si dhufnutti nagaatti nu tura. Bye.